Akkaataa ittiin yuutuubii banatanii kaffaltii gahaa irraa argatan ijoollee baay'een na gaafachaa jirtu. Nagaa isiniif haa baay'atu hordoftoota chaanaalii kootii ashamaa harka fuunee akkam jirtu. Nagaa keessanii ani nagaadha obboleettiin keessanii baga nagaa taatan jecha. Viidiyoo kana hamma dhumaa isaatti dhaggeeffadhaa ijoollee baay'een lakkoofsa kiyya waan na gaafattanii fi waan irraa beeku tokko isiniif himuu hin danda'a jechaadha. Keessan gara hiimoorraanii lakkoofsa kiyya dhumarra isinii dubbadha jechaadha. Hiimoo qofaan na dubbistu jechaadha. Innaa akkaataa akkamiitiin yuutuubii kana banachuu dandeenya, kaffaltii irraa argachuu dandeenya, akkaataa akkamitti immoo kaffaltii nuu kaffaluu danda'a warri jettan hin jirtu jechaadha. Obboloota kiyyaa warroonni aaran jechaadha. Tokkoffaa gubbaarratti akkaataa itti yuutuubiin banamu siniif nama maxxansee viidiyoo isaa waraabeen maxxansa jedhee tanan baay'ee neetwoorkiin hojjechuu dide jechaadha. Maaliif karaa yuutuubii guugilii jalaan seenee tanan banee tanan as gubbaarratti isinitti argisiisadhee na dide. Wanti nan isin akkaataa ittiin banachuu dandeessan isiniin jedhu Abdul Habbi jedhaatii jala seenaa. Abdul Habbiin barnoota yuutuubii akkaataa itti yuutuubii banatan, akkaataa ittiin moonitaayistii guuttatan, kaffaltii akkaataa ittiin irraa argatan achirraa argachuu hin dandeessu jechaadha. Abdul Habbi yoo jettanii barreeffattan isa gubbaarra jala pileeylistii inni hidhee akkaataa itti yuutuubii banatan kan jedhu kophaa jira jechaadha. Salphumatti yuutuubii keessan banattu jechaadha. Garuu yuutuubii keessan kana yeroo banattan waan isin barbaachisu sana hundumarraan banattu. Maqaa isin gaafata maqaa sanaa iimeelii sana inni suma isinii kenna jechaadha. Paaspoortii akka irraanfachuu hin dandeenyetti. Yoo irraanfattanis rakkoo hin qabu. Paaspoortii jijjiirrachuu dandeessu guugalii keessan jechaadha. Namootatti gaafa sittan ani namoota hin bare waan ta'eef nama yuutuubii qabu tokko ijoollee biyya Arabaa keessa jiru gaafa itti sittan isinitti himuu danda'u jechaadha. Hundi garuu hin himu jechaadha. Akkaataa yuutuubii kanaa hundi hin himan. Ani amma gaafa duraa moonitaayistii ta'een ture yookaan gara kaffaltiitti gaafan darbu viidiyoo namaa irratti poostii godhe jechaadha. Viidiyoo namaa irraa baay'eeyyuu hin dabalannee poostii gaafan godhu na adabe jechaadha. Adabbii sana akkattiin jalaa baafadhu gaafa neen ijoollee baay'ee gaafadhu ijoollee bakka yuutuubaraa jarri kun jedhee gaafa itti siqee gaafadhu na jalaa qabuu hin dandeenye. Ijoollee baay'een nama jalaa hin qabani. Kaasaan immoo nama jalaa qabu jechaadha. Garuu kan hojjetatu abbaadha. Homaa rakkoo hin qabu siniin jedha. Kan kaffalu immoo miidiyaadha waan ta'eef namas miti anas miti eenyumas miti wal goomii yoo ta'e irraa kan hafe jechaadha. An akka kootti jechaadha. Ijoollee walitti dhufnuun akka isaan banatan. Banadhaatii akkas godhaa akkanatti ammana argadhee akkanatti kunoo waan akkanaati jedhee guyyaa takka hin dhofkanneen hin dhofkatu tokko jechaadha. Akkasitti yoo fayyadamtan akkasitti yoo banatan galii irraa argachuu dandeessu jedheen itti hime jechaadha. Ijoollee tokko odoon ijoollee sana bira ga'ee tosiniif kaase jechaadha. Ijoollee sana guyyaa tokko qaama wal argine wal hin arginu walirraa fagoodha malee ijoollee baay'ee isaanii ana caala yuutuubii isaanii kan guddate hin jira jechaadha. Akkanatti banatu jedhee sheer godhee fi barumsa Abdulaappi sanas sheerii godheef jechaadha. Wal goomiin homaa hin godhu siniin jedha. Abbaadha kan hojjetate gatii hojii isaa sana immoo argatu jechaadha. Eenyumarraa akka hin arganne gatii dafqasaatii bakka dhaabbata kana waan kaffalu waan ta'eef inni wal goomirraa kanaaf bu'aan qabu wal goomachuun immoo gatii hin qabu siniin jedha. Kanaaf Abdul Habbi jedhaati barreeffadhaa. Isinii dhufaa yuutuubii isaa jechaadha. Isuma jalaa pileestii isaa san jalaa yuutuubii kan banatan hunda isaa hin argattu jechaadha. Gaafa viidiyoolee akkaataa gallakkisan yoo na danda'ame neetwoorkiin naaf hojjete yoo neetwoorkiin hojjete malee akkatti hin banu waan hin qabneef jechaadha. Isiniif gallakkisuu danda'a. Yoo immoo neetwoorkiin naaf hin hojjenne immoo Itoophiyaa keessa waan ta'eef Itoophiyaa keessatti baay'een hojjetu. Yeroo ammaa kana immoo sababii irreechatti wal qabatee badaa miti jechaadha neetwoorkiin. Naakkas isiniin jedha hordoftoota kiyyaa. Warroonni lakkoofsa kana gaafattanii dhimma cimaadhaaf asin barbaada jettan lakkoofsa himoo kiyyaa 2519 23 11 26 34. Dursa akkas jettanii qabattu 25 19 23 11 26 34. Sinii galee
bakka lakkoofsa kiyyaa kanarratti gadi qabaatii irra deddeebi'aatii qabadhaa jechaadha. Achiin imorraa na dubbisuu dandeessu siniin jedha obboloota kiyyaa waan na dhaggeeffattaniif galatooma hundi keessanuu banadhaati. Gaafa biyyatti galtan ila waayifaa bitachuu dandeessu. Waayifaa keessan immoo yuutuubii keessan hojjechaa itti guuttachuu dandeessu. Waayifaan bitadhee nama. Waayifaa sun gatii madaalawaadha. YouTube kee hojjetannaa isa sirraa kaffala. Homaa cinkii tokko hin qabu fataa jechaadha. Akkasii siniin jedha waan na dhaggeeffattaniif hedduu galatooma baay'ee sin jaalladha baay'ee sin kabaja. Viidiyoo kana laayikii godhaa ijoollee baay'ee bira haa ga'u siniin jedha. Amma viidiyoo biraatti walitti deebinutti yeroo gaarii turtii gaarii naaf qabaadha. Baay'ee sin jaalladha obboloota kiyyaa. Bye bye siniin jedha viidiyoo biraatti nama walitti deebinutti ciao yeroo gaarii. Viidiyoo kan lakkoofsa kiyya achuma jalaa qabachuu hin dagatinaa siniin jedha. Irraa gadi xuxxanii waarrattanii innuu isiniif baasa waan ta'eef isiniin jechuu barbaada. Ciao yeroo gaarii naaf qabaadha.